Ijoollee wal qixxeessuu qabda. Hattaa fil hubbi zaahir, jaalala zaahiraa tanallee wal qixxeessuu qabda. Ammoo qalbii keessa ilmoon takka tokkorra yoo si jaalatan, waan san ol baaftee hujitti hiikuu baatte, ta qalbii san Rabbi dhiifama sii godhuu ni mala. Hin beeytu ree ati akkam waan ati uf gootuumi. Dubra ta'us dhiira ta'us, ilmaan kee keessaa hammi tokko irra si biratti jaalatamaa yoo ta'e, qalbii keessatti suni waan ati godhuu hin dandeenye, Rabbiin insha Allah dhiifama sii godhuu kajeelama. Ammoo sharxii jaalala qalbii qabdu san baaftee hujitti hin hiine jechuudha, daa'ima adda qooduu keessatti jechuudha. Kuni hadiisa Aishaadha, nabirraa nu odeessite sallallahu alaihi wasallam, waa'ee warra isaanii, dubartoota isaanii keessatti Aishaan waan taatee takka himte. Nabi sallallahu alaihi wasallam wal nu qixxeessanii jette, warra isaanii wal qixxeessanii. Maal jaan duuba? Allahumma haadhaa qasmi, yaa Rabbi, tuni qooda kiyya kennaa keessatti, faraqaa keessatti, waan tokko keessatti wal hin dabarsan, ni qoodan. Yaa Rabbi, kuni qooda kiyya waan hin danda'u keessatti ja'an. Akkana ja'an: yaa Rabbi, an hagan danda'u wal qinxeeyse, waanin an hin dandeenye nan qabin, yaa Rabbi, ja'an. Jaartiin takka takkarra nama bira jaatuun, amalli namaa tokkoomi, amalli namaa tokkoomi. Qalbiin nama tokko irra jaalachuutu mala. Jaalala keessatti illee wal qixxeessi akkan taane, yaa Rabbi, waan ani hin dandeenye, yaa Rabbi, nan qabinii jedhan. Qooda maatii keessatti illee akkana jedhanii turan. Akkuma kana joollilleen kanumaan wajji wal qabsiifnee, waan garaa namaa keessa jiru ta jaalalaa wajji wal qabattu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gabrichi dandeettiitti hin qabne namarra laaluu dhabuun ni mala. San Rabbiin namarra laaluu dhabuun ni mala, ammoo zaahira kana ol baaftee hojiitti hiikuu hin qabdu jaaniin. Idan ijoollee wal qixxeessuu waajiba. Yeroo takka takka daa'ima ijoollee ati qabdu keessa, ilmaan kee keessa namni gariin rakkataa ta'uutu mala. Namni wal qixaame tokko uf danda'ee jiraachuu mala, tokko immoo dadhabaa ta'uu mala, tokko immoo dhukkubsatuutu mala. Ijoollee hunda wal qixxeessaa jedhanii waan mana jiru hunda mana yaalaan geessanii ka dhukkubsate keessaa wal'aanan. Wal qixxeessaan akkatti bakka kanatti himitu. Ka haajan lubbuu isa qabatte haajaa san akka bahu taasisuun kuni adliin faalleessuu jedhan. Ka dhukkubsate wal'aanuun, ka fagoo jiru akka Rabbi fidu isaaf yaaddoyti, akka gama biyyaa deebi'u, yoo gama zamanni zamana baqaati, akka gama gandaa deebi'u taasisuu keessatti waan akkanatti wanni ati gootu adlii dhabdeen ja'amu kun insha Allah adliin faalleessu ja'aniin. Akkuma beeynu, obboleeyyan Yuusuf, Rabbiin qissaa Yuusuf Quraana keessatti, Nabi Yuusuf alayhi salaam, qissaa isaa bal'inaan, qissaan Quraana keessatti bal'inaan odeeffame yoo jiraate qissaa Nabi Yuusuf. Waan isin ajaa'ibsu, qissaan sun ka eega Nabi Yuusuf ergameetiimi, ijoollummaa isarraa kaaseeti. Waa'ee ergamiinsa isaa Quraanni bakkuma takka dubbate: walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl bilbayyinaati famaa ziltum fi shakkin mimmaa jaa'akum bihi hattaa idhaa halaka qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasuula. Asuma qofatti nabiyyummaa isaa dubbate Quraanni. Dillii suuraa sun dhaloo daa'imummaa isarraa hamma inni guddatee. Darajaa nabiyyummatti aangoo argatee biyya Misraa turu kana haasawa suuraan sun. Taatee takka taa ilmaan Yuusuf jiddutti ta'ee Quraanni nu hima. Hogguma abbaa isaanii argan, abbaa gama mucaa kanaa qalbiidhaan gamana goru, ha qalbiin gamana jiru, jaalalaanis gamana jiru, izaa barra mucaa kana harkaa baatee qabachuu hin dandeenye. Abballeeni mucaa kana leellisanii ijoollee biroo keessaa mucaa ol fuudhan. Hoggaa argan, ijoolleen 11 isa malee ka jirtu hinaafan. Ijoolleen hinaafan, maaluma ta'e abbaan keenya mucuma xixiqqaa kana ol daddarbu, mucuma kana leellisu? Wanahnu usba, nuti immoo tuuta taanee odoo jirru. Inna abaanaa lafii dalaalin mubiin jedhe. Abbaan keenya dogoggoree jira, dogoggora hamarra jira. Nutii gurguddaa dhiira bobbaatee galtu, ta duultee galtu dhiisee mucaa xiqqaa kana yoggaa ol daddarban, abbaan keenya dogoggora jiranii, maal nu wayya jedhan. Wal mari'atanii beek. Falli jiru mucaa kana haa dhabamsiifnu, histiin badduu beek. Ilmoo abbaatii beek. Warri waa fassaru haati addallee haa jedhani. Ofii deebisan, mala dhawanii, mala dhawanii, boodarra maalirra gayan? Uqtuluu Yuusufa jedhan, haa ajjeefnurra gayan. Hoggasan yakhlu lakum wajhu abiikum, hoggasan abbaan keessan hogga isa uf biraa dhabe dirqama tanaa beek. Awwalu dhanbin, dura diliin dachii tanarratti dalagamtee, dilii yakka waanyoo kanaa beek. Ilmaan Aadam jidduudu, ilmaan Aadam nama lama. Akkamitti sadaqaan tee qeebalamtee tiyya qeebalamuu dhabde? La'aqtulannak jedhe. Qaala innamaa yataqabbalu Allaahu minal muttaqiin. Aboo maan ajjeefta, an badii maaliin qaba? Sadaqaa waliin dhiheessine. Rabbiin nama isa sodaaterraa qeebala. Tiyya ni qeebale, tee ni hafte, hanqinni kun suma malee ani maaliin balleesse? Sin ajjeesaa jee. Akkasuma achi eegalamtee beek. Nafseen duniyaa tana gubba duutu ilma Aadam ka gaafa duraa san dilii qooda irraa qaba jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lubbuuma duniyaa tana irra duutu hunda ilmi Aadam ka obboleessa ajjeese sun qooda qaba jedhan. Dhufa jeen, aboo lubbuun ajjeesinaa, akka fedhellee ta'u yaa obboleessu, ilma abbaa keenyaati, nama xiqqorra wayyaati, aboo garaan waan hin danda'u, lubbuun baasinaa, fuuneetuma eela tokko barahaa keessa beeyladaa tiisan, eela bishaanii jira, kaa namni karaa yaa'uu fi warri biyyaatis haadan bishaan irraa harkifatan, eela sanitti haa darbinuu jedhe. Naggaadeen karaa deemtu haa fudhattu, haa gabra godhattu, lubbuun baafnu, biyyarraa haa baafnu jee. Irra wayyallee beeka. Lubbuu baasurra biyyarraa baasuu wayyaa jee. Akkasuma fuudhanii darban dur. Marii qofaame akkuma mari'atame hujiitti illee hiikan, eela sanitti illee darban. Daa'ima bareedaa namni darbuu dhiisii tuquu itti hin quudhin. Duniyaa tanarraa bareedumina cinaa tokko Yuusufii fuudhate jedhan warri haasawu. Bareedumina eega Aadam dachi gabbu'an irraa ilaa qiyaamatti bareeda namni bareedu hunda waliif fidanii cinaa tokko Yuusufii fudhate jedhan. Waa nama namni darbuu mi beek. Laakiin hoggaa bakki tun si badde, naannoo kana ibiddi si qabate, namni ibiddi asitti boba'ee yoo shidame uf moggaan argu beeku. Ibiddi waanyoo kun ka jibbannaa kun asis si siifamnaan qoma tana waan feete hojjette. Darban darbanii Rabbiin baase. Gabaabduutti qissaan dheeraadha. Darban Rabbiin baase. Naggaadeen karaa yaatu bishaan waraabbana jedhanii dheebotanii achi qubatanii bishaan dhaqanii haada gad darbanii bishaan yoggaa harkisan, mucaan haada qabatee wajji ol ba'e. Bishaan waraabuu nama waraaban. Miskiina naggaade. Qaala yaa bushraa haadhaa gulaam jee namtichi. Silaa namni ni rifataa'u jinniidha jee utaalcha utaale, namni bakka biroo dhaqaa beeke, waan sitti ol ba'e dingata namni ni muddamaa beeke. Namtichi kun jabaadha immoo, yaa bushraa haadhaa gulaam jee. Ana badhaase, ana badhaase, ani ilma argadhe jee bara. Akkas jee bara namtichi. Ishoo, ishoo, ilma argadhe, ilma argadhe jee. Akkasii Yuusuf waraabanii. Jarri gaddaafaa tun hoggasis achuma jirti, re'ee tiiysiti naannawa san. Mucaa ol baye argarte. Mucaa eelaa baasan agarte. Ori'aniituma dhufan. Keenya mucaan jedhan. Keenya ammoo waan barcaa yoo nutti kennitan ni fudhattan. Washaroohu bisamanin baksin jechuun waan barcaatii beek. Waan waciite jedhan takka ni beektaami. Washaroohu bisamanin baksin jee bar Qur'aan. Wakaanuu fiihi mina zaahidiin jee, dantaatti hin qabani, waan gatii duutuu takka gurguran jee. Waan barcaa jechuun waan barcaa nu kennaa fudhaa jechuun akka afaan ammatti akkasi. Yoo waan wacii nu kennaa fudhaa jedhee hoodhaa jedhanii waan wacii mucaa Misra galchan. Achi dubbiin adda galte. Maaltu sababaa tana fide? Sababaa abbaan isaanii mucaa kana ijoolleerra jaalata jechuun ijoollee tana dhagayama. Mee wal jibbullee waan tokko, wal jibbuu waan tokko, wal dhabamsiisuu yoo bar dubbii ulfaataa beek. Meeqa ijoolleen Ramadaana reefu sheeyni du'aayii nuu godhu kanaan abbaa abaartu yoo waa wal abaartu, yeroo amma naafi ati haasoynu kana akka jirtu ni beekta. Ijoolleen akkasii sababaa dogoggora abbarraa argame. Rabbi isa kaasee ijoolleen ijoollee haadha lama, haadha sadii taanaan, haddis walaa haraj, hin sodaatinii haasawe. Cubbuu bakka san jirtu, abaarsa bakka san jiru, jibbanna bakka san jirtu, mana haa jibbullee malee afaan lama sin ta'in jeetuma namuu afaan haxaawwatee deema malee. Mana Rabbi nu haa jiraachisu. Ani manan eebbise, dhiyoo tana manan eebbise garteemi, ammallee manni nu haa jiraatu. Manni waa hedduu nurraa sattareetu, waa hedduu qabee taa'een manni haa jiraatu. Ammoo namni waan kana keessa jirtan, waan amma kitaabni haasoma, namni waan akkanaa keessa jiru odoon duune uf dhaqqabuu qaba. Li'annahu zulmii ilmaalirra dalagaa fuula Rabbi deemuun namni waan biroollee yoo zallaman xiqqishoo ni fakkaataa beek, ilmaan ufii horan zallamuun sirrii miti. Ni fokkatallee, nama biratti illee fokkata, Rabbi biratti immoo ni gaafatamta. Ittaqullaha wa'diluu bayna awlaadikum. Kanaafuu haga Rabbi isin dandeessise wal'aanaa rakkoo bakka tana jirtu, odoo guyyaan duniyaa kanarraa fe'antan isinitti hin dhufne. Namni hundi bakka kana eeguu qaba. Dubras akkasumatti. Dubra dhiira xiyyeeffatanii dubra laaffisuun isin jiru shari'aa keessa. Ilmaani. Hundi ilmaani. Dubri tun boruu ganda namatti heerumti. Isiin ganda namaa gabbifti. Kennaa haqan godhattu, kanu dhaalu dhiiruma kana, isuma kana gabbifna yoo jette dogoggorte beeku. Dogoggorte. Yoo akkas jette dogoggorte. Qooda qaban. Dhiirti qofti karra dhaaltee dubri wanni itti agabu kitaaba Rabbiitiimi. Rabbiin wasiyyaa nu dhaabe. Dubartii dhaalmaya godheef. Dur Arabni dubran dhaalchisu ture beek. Oduu Nabiin hin dhufin dura, sallallahu alaihi wasallam, dubri hin dhaalu. Hin duultu, hin boojitu, karran eeydu akkana jedhan. Hin duultu, hin boojitu, karran eeydu, saniifuu dhaalmaya haqan godhattu. Waan asii fuute kanas ganda namatti hin galuu deemti. Ganda namaa gabbifti, dhaalmaya haqan godhattuu jedhanii agabsanii beeka mata dheeraa. Rabbi yuusiikumullahu fi awlaadikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Qooda qaban jee qooda sabachiise. Haadha qabeenyaa ta'uu akka danda'an, horachuu akka danda'an, waan ofii kennuu akka danda'an, gurguruu akka danda'an, hireessuu akka danda'an. Akkasii bar ni hortii bar, dubartiin ni horti. Ni naggaddi, ni hojjetti, ni horti, haadha qabeenyaa taati. Horii isii san irratti isiitu abbaadha. Kabajuma yoo sii qoodde malee atis jaarsi naggadi, atis maaltu harka siidhe. Kabajaa walii qooddan malee horii kana godhin, harroon godhin jechuun hin dandeessu. Ni dalaydi, ni hojjate. Amma sii galee, wanni dubartiin hojjette hundi ka dhirsaati wanni jee kitaabni kanaan jiru duniyaa gubbaa. Amma sii galee, ni hojjette. Haadha qabeenyaa ta'uu dandeessi. Ni kenniti. Abbaa feetiifis kennuu dandeessi. Haga ta'e wal mari'achuun, wal beeksisuun akkuma jiru tahee jechuudha. Hin dhoorgine shari'aan jechuu fedheeti ani. Shari'aan hin daangesse. Ulaaguma shari'aa qofa eeggatuu qabdi. Ulaagaa shari'aan keesse eeggatuu qabdi. Akkasitti ilmaan wal dabarsuun sun rakkoo guddoo lubbuu namaa baasuudhaa geesse. Ijoollee takka takka ol darbanii waan akkanaa yoo garsiisan, isin nan jaalattan waan jiru ilmoo keessatti yoo uumame, ijoolleen lamaan tun wal hassaduu eegalti. Kaan miidhame jiru kun namticha kana xiyyeeffata, ka isa sababaa isaa miidhame kana xiyyeeffata. Ni lolaanis itti aara, itti utaalee irra xiqqaa ta'us fuula bakka cabxee naa yaabtuu jee ol baasellee himuu baatu waan kanaa itti jiran. Hin godhina, akkas hin godhina. Yoo garallee waa isin jiraatan, zaahira kana ija takkaan laalta. ويفصل بين المتقاتلين من الأطفال. Ijoollee wal loltellee adda eegan. Nabiin keenya ni tolchan jidduu isaanii. Zamana gadaa isaanii nama lamaan wal lole, tokko muhaajira, tokko ansaara. Gulaama jedhaniin. Gulaama jechi jiru kuni nama gurguddaa xiqqoo jidduu dargaggeessaa gadii kanattis numa dubbatama. Xiqqaa nama gara darajaa daa'imattis numa dubbatama. Namni tokko muhaajira, tokko ansaara. Gulaamni lamaan kun wal lolan. Hoggaa wal lolan, ka ansaaraa kun gosa isaa dirmachiifate. "Yaa lal ansaar," je, "yaa ansaarota, na dhaqqabaa," je. "Eenyutu eenyu gadi?" jee. Ka muhaajiraa kunis "Yaa lal muhaajiriin," je. "Eenyutu gosa dhabe?" je. Namatti lallabatu eenyu dhabe? "Yaa lal muhaajiriin," je. "Yaa muhaajirtoota." Maaragiidha maqaan lamaan kuni beek. Warri arabaa ka biyya Makkarraa godaani kun baay'een isaanii Qureeshumaa fi nama Qureeshitti gosa gale. Sababaa isaan hijiraa bahuutiin maqaa muhaajiraa ma'aragii Rabbi kenneef. Warri ansaaraa kun Oowsi fi Khazrajii beek. Gosa lama, tuun Oowsi, tuun Khazraj. Wayta Nabi Muhammad isaan bira galee sallallahu alaihi wasallam deeggarsa kennaniif, ma'aragii ansaara jaamtu kenneef Rabbiin. Dirmachiifate jarri. Nabiin gabbayan sallallahu alaihi wasallam. "ما هذا?" jedhan. "Maali tun?" jedhan. Da'waa ahli jaahiliyya dirmachiisa. Namni gaafa wallaalaa gosaan wal dirmachiifatu san hojjettanii odoon an isin jidduu jiruu jedhaniin. Gadaan sun dabree bar jedhaniin. Gadaan namni gosaan wal dirmachiifatu, namni Rabbitti amane hundi obboleeyyani, gadaan sun dabree jira. Oduman an isin jidduu jiruu waan dur gaafa wallaalaa saniin lallabattanii jedhaniini. Lallabatiinsa kana jibbanii beek. Lallabanne nuti islaamaa beek. "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله" kana lallabannee beek. Kanaa deebinee waan lallabnu qabnu kabiroo. إنما المؤمنون إخوة، المسلم أخو المسلم. Lallabni lamaan jiruu beek. Namni bakka lamaan dhaabbatu miskiina wallah. Lallabnee beeki nuti. أبي الإسلام لا أب لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. أنا abbaan kiyya islaamummaadha. Warra jarri wayta jarri Qeeysi fi Tamiimin dhaaddatan, ani islaamummaan hin dhaaddadha. Lallaba kana jibban. Da'waa jaahiliyyaa jedhaniin. Qabla al-islaam, waan gaafa kufrii islaamummaa duraa. Rifatanii jarri "Yaa ergamaa Rabbii," jedhaniin, "akkasii miti. Nama lamaatu, gulaamni lama, ijoolleen lama wal lolte, tokko tokko dhawe. Sanumarraa wanni tun dhufte malee waan itti yaadamee ta'eemi," jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nabiin lolan itti yaadamee hin taane jedhaniin. Maal jedhaniin? Laa ba'asa, humaatii miti. Wal yansuri rajulu akhaahu zaaliman ow madluuman, namni obboleessa isaatiif haa tumsu, isaa miidhus isaa miidhamus. Wayta inni miidhus tumsiif, wayta inni miidhamus tumsiif. Maal jechuu? Yoo miidhaa tahe, waan inni miidhu sanirraa dhoorkuu santu isaa tumsuudha. Dhaabi, obboleessa kiyya, karaa malee jirta, dhiisi miidhaa tana jechuun kun isaa tumsite jechuudha. Yoommoo mazluuma ta'ee miidhame, bira dhaabbattee roorroo san irraa dhoorkite. Tuni gaarii, waa hamtuumi. Ammoo lallabni sun, yaa lal ansaar, yaa lal muhaajiriin, lallabni sun bareedaadhaame. Suni warra dursanii lallabachuun ja'anii didan. Miidhamaa gargaaruun ammoo humaan qabu. Islaamummaa keessattis miidhallee ni gargaaran, miidhinsa san irraa dhoorkuudha gargaarsa. Sahaabaan akkas jedhanii, unsur akhaaka zaaliman ow madluuman jedhan. Guyyaa tokko ni barsiisan: obboleessa keetiif tumsi, isaa nama miidhus tumsiif, isaa miidhamus tumsiif jedhaniin. Saya ergamaa Rabbi, isaa miidhame ni tumsinaa fi beekamaadha, isaa nama miidhu yoo akkamitti tumsina jennaan, miidhaa sanirraa dhoorgitan jedhaniin. Sani tumsaa, tumsi jedhan. Teesseetti hin laalin, isaa cubbuu dalagu, isaa nama miidhu teessee hin laalin, dhoorgi, tumsiif, dirmadhuuf jedhaniin. Nagaya buusan ijoollee wal dhabde jidduutti illee. Qajeelfama bareedaa kana kennanii, ilaalcha hamaa namni gandaan lallabatu. Zamanni amma namni lama yoo asii wal lole, namni darajaa dura maal gaafata? Amma yeroo ammaa kana maali boo, inni maali jechuudha. Namtichi miidhame san namni ilaalu jiru, inni maali, inni gosa kana hogga jedhu, akka naafi isaanii miija yoo hasaa ta'e akkasitti. Yoon kaan ammoo bishaanillee obaasuu Rabbi beekame. Ilaalchi akkasii bareedaa miti. Namni nama, namni namaati. Gosaan dirmachuun islaamummaa keessatti hagas baraame uf eeggannaa barbaachisa jechuudha. Ati keetii dirmatte, ka biroo eenyu dirmataaf? Nagaya wal eegee, namni wal kabajee, ilaalcha wal miidhuu, ilaalcha wal dhiibuu dhiisee, zamanni gosaan lallaban sunilleen har'a dulloomaa dhufe. Namni wajji jireenyaan wal gargaaree wajji jiraachuun bareedaa jedhaniin. ويحرك المنافسة فيهم، wal dorgomsiisan nabiin ijoollee sallallahu alaihi wasallam. ليفجر طاقاتهم، dandeettii isaanii ta Rabbi isaan keessatti uume san akka mul'atuuf dorgommii ijoollee jidduutti taasisan. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها. جان قابتو كانوا النبي تاو جرا، muka tokko jira، muka baadiyyaati. Mukni kuni baalan buusuu jedhaniin, bonas gannas baalan buusu jedhaniin. Mukni suni fakkii muslimaa qabaa jedhaniin. Mukumti kun fakkii muslimaa qabaa jedhaniin. فحدثوني ما هي، mee naa himaa muka san jedhaniin. Nami naa himtan jedhanii bara. Zanamma gaafii daa'imnis ijoolleenis as keessa jirti, namni gurguddaanis ni jira. Gaafii tana ummata irratti darba: himaa muka san. فوقع الناس في شجر البوادي، namni warra baadiyyaati muka baadiyyaa kana namuu muka yaadate, muka abaluuti, muka abaluuti jechuu seene. Namuu mukuma isan fakkaate himan. Namuu nam tokko illee nuun arganne, dhaban muka kana. Mukni immoo asuma ulaa dura jira. Gisee garii dubbii nama miliite dhaban. Maal jee Abdallah ibn Umar hadiisa nuu himu kun? Lubbuu tiyya keessa na bu'ee, mukni kun nakhli jechuun muka timiraa kana beeke jee. Abbaa kiyyaa fi Abii Bakrii fi sahaabaa gurguddaa taa'u kana biratti deebisaa kennuu sodaadhe jee. Dubbii ajaa'ibati beek beeke mucaanii beeke. Mukni sanii mukni isuma kanaa beek. Akkamitti waan abbaa kiyya biratti, Abii Bakri biratti, nama gurguddaa kana keessatti deebisaa kana kenna jee firraa sodaadhee usee. Qaanfadhe jedhe. Wayta kana sahaabonni nuu himaa yaa ergamaa Rabbii duuldhu jedhaniin. Duuldhu waan jedhe beekta? Wallaallee jechuudha harka kennine. Duuldhu wayta jedhan qaala hiya nakhla timira jedhaniin. Timirri baalan buusu bar. Bonuma fedheewu. Mukni timiraa kana dhaabbatu kun baalan buusu gammoojjuma abbaa fedhe. Fakkii muslimaati maaliif jedhaniin faayidaa qaba mukni kun yeroo hundatu mukni isaa siwaaka taya siwaakkachuun feetu siwaaka goota waan isarraa guuranii firaasha godhatanii jira waan muka isaa kana jidduutti waan mayruu jira irraa guuranii firaasha godhatan zamana dur firiin isaa Yaa maashaa Allah irra caalaa nyaata aalamarra jiru yoo jedhan soban ta'u. Bu'aa kennuu namni mu'minaa bakka jiru hundatti bu'aa qaba. Bu'aa qaba, faayidaa qaba. Bakkuma jirutti namni muslimaa akka roobaati jedhan. Roobni bakka bu'e numa fayyada jedhan. Namni muslimaatis bakka jiru hunda fayyada jechuudha. Yoo muslima dhugaa san taane faayidaa qabna. Dawaadha. Dawaa taanaa beeka. Hawaasallee dawa, oollallee dawa, maatillee dawa, dachillee dawa, samillee dawa. Katabinaa ziima. Dawaa taata. Bakki ati itti faayidaa hin qabne hin jirtu. Gaafii tana godhan Abdallaa ibnu Umar kun wayta mana deebineen abbaa kiyyatti hime jedhe. Gaafii san timira ta'uu beekeetiin nakli ta'uu Sodaadhee qaanfadhee bakka isin jirtanitti deebisaa san kennuun natti ulfaatee use je. Maal jee abbaan? Daranuu abbaan. Ah yaa ilma kiyya. Wallaahi cal'isuu keessanirra odoo deebisaa kennitee deebisaa san argatteen irra gammada jee abbaan. Maaliif ustee nu kasaarte yaa abbaa jee. Maan deebisiin jedhan. Ammallee daranuu hamilee itti godhan abbaan. Li'anna ijoolleen akkan sodaanne. Gaafii deebisuu akka sodaanne. Gaafillee kaasuu akkan sodaanne. Akka gaafattee barattu, waan beeytullee dabarsuu akka hin sodaanne barsiisan. Barsiisan hundi akkanuma baramma. Barattoota irratti gaafii darbuu jira. Wal dorgomsiisuu jedhaniin, dorgommii ijoollee jidduutti uumuu jedhaniin. Kanallee dalagan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Umarillee qaceelfama mucaa isaatiin akkamitti sodaatte? Maa sodaatte yaa? Hogga jedhan Haqa tokko waan beekan, dhugaa beekan takka nama guddaa biratti illee haasa'uu akka dandeessu ijoolleen taasise. Umarilleen haasa'uun isaa akkas ta'e. Bal inna Umar, Umarummaan gaaf tokko ijoollee muslimaa kakaasanii akka beekumsi isaan bira jiru bahu mul'atu, dandeettii Rabbi isaanii kenne akka mul'atu gadaa isaanii keessatti isaanilleen akkana godhaa turan. Gaaf tokko akkana jedhaniin, fiima tarawna unzilat haadhihi al-aaya, aayaanni tun sababaa maal buute jettanii yaaddan jeen gaaf tokko. Ayawaddu ahadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiili wa a'naabi, aayaanni akkana jiru koon maaliif bu'e jennaan, qaaluu Allahu a'lam jedhanii bar Rabbumaa beeka jee warri taa'u hundi. Kuni haasawa cufee beeki warri kun amma. Rabbumaa beeka jennaan Umar ni dallane jedhan, maali ummanni akkanaa jee. Umar ni dallane ni bar akkanaa mi jeen Umar. Rabbumaa beeka jechuun tun amma hulaa cufuudhaa beeka. Dorgommiidha wanni barbaadame. Namni haa dorgomu, waan ofii beeku dorgoma, silaa beekumsi ka Rabbiiti. Umar maal jeeni? Wanni kanaan jirtu jeeni. Yoo waa ni beeyna, yoo waan beeynu. Umar baraka ajaa'ibaati bara. Yoo waa deebisaa kana ni beeyna jettan deebisuu dadhabdan hin beeynu. Allahu aalam jechuun goda dheefa as jala baqatuun naman baasu jeeni. Aaree Umar Umar ni dallananii beeka. Hogga kana Ibnu Abbaas jira. Amma kun daa'ima ijoolleedha. Ibnu Abbaas kun irra xiqqaa ummata kanaati. Ani xiqqoo yaada wahiinuman qabaa jee aayata kanarratti. Maali? Maali yaalma obboleessa kiyyaa? Qul walaa tahqir nafsaka jeen Umar. Uf hin tuffatin, dubbadhu jeen. Nama hunda keessaa xiqqaadha. Ija hin oomsi. Dubbadhu, uf hin tuffatini. Faqaala duribat mathalan licamalin. Akkanan laalutti hujii wahii Rabbiin fakkeeysaa jira. Hujii wahii takka ta hojjatamte fakkii isii aayaata kanaan nuu hime na fakkaatti je. Ayyi camal, hujii tam argatellee beeka. Cinaa argatee jira beekam. Hujii tamii jedhan Umar. Hujii tam, ayyu camalin. Faqaala licamal, hujuma wahiiti yaa amiira almu'miniin. Akkanallee jedhuu danda'uu baadhu, hujuma wahii takka Rabbi nuu fakkeessee na fakkaataa jedhe. Qaala Umar, dhugaa keeti, lirajulin ganiyyin, nama dureessa tokko, yacmalu bixaacatillaah, ibaadaa Rabbii hojjate, dalage. Summa bu'itha lahu shayxaan, shayxaanni guyyaa keessaatti dhufee macsiyaa dalagee, macsiyaa san keessa kute, hujii isaa ta dabarte balleesse. San baana Rabbiin ayata kana keessatti je. Mucaan kun amma cinaa argate. Hujii tami jechuu maqaa dha'uu dadhabe malee hujii wahii takka jedhe. Xiqqaa ture. Zamana tokko gadaa isaanii Umar bin Khaxxaab gizee bakka marii ta'an, mana marii ummata, mana shuuraa jedhaniin isaan biratti, mana marii kana Abdallah ibn Abbaas kana fidee dhufa gizee hunda. Mucaan kun mucaa nabiin eebbise sallallahu alaihi wasallam, yaa Rabbi ilmii barsiisi jedhaniin. Umar isa kana mana marii fida. Namoonni as jiru kun nama laafaan sehin, warra gaafa Badrii duule, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa kanaa as keessa jira. Sa nutis ijoollee akkanaanuma qabna. Guyyuu mucuma kana maaliif bakka namni taa'u fidaa ooluun maali hiikkansaa? Nutis ilmaan akkanaanuma qabna waan jiru komiin manguddoota ciccimaa kana keessa dhufe. Guyyaa tokko na yaameetuma Umar nu fide jedhe. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، آية جوخنا مال جتنيني جي من قدوتنا dubbii jabaati beek, xiqqeenyaaf dhagaa bubbeen hin fuutuu jedha. Manguddoon Rabbiin nu ajaje, wayta Rabbi fatii takka nuu fidee nu nassare, duula tokko tokko keessatti injifannoo nuu kenne, akka Rabbii keenya faarsinu suuraan tun nu ajajjee jedhan. Ati yoo Abdalla maal jetta jedhanii mucaa xiqqaa kanaan. An akkas hin jiru je. Akkam jette? Haadhihi ajalu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Suuraa tana keessatti ajala nabii keenyaa Rabbiin itti himee jedhe. Hoggaa ummanni diin keessa seene, Rabbiin biyya adda addaa sii cabse, ajalli kee dhiyaate jechuudha nabii beeksise. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu jedhe. Anilleen jee Umar, akkuma ati beektu kanatti hin beeka jee jedhu. Manguddoon asii galee akkam godharre? Ijoollee daa'ima silaa jaynoomsuun namarra ture. Har'a mikirbeetii amiiral mu'miniin maal jedhaniin, bakka bu'oota ummataa warra shuuraa Umar san booda bar ijoolluma sanii dhaala bar. Yoo har'a bakka nama guddaan taa'iin akkamiin dhaalan? Akkatti dhaalan hin qaban jechuudha. Waan irraa baran takka jiraatu qaba. Namarraa waa baruu qaba. Ilmi borutti waa dabarsan ni guddisanii beeku. Namatti waa dabarsuu deemtu ni guddifta, bakka hunda sharraysiiftee akkas jedhaniin. Ammallee akkasuma hime. ويكافئ الفائزين منهم، ijoollee irraa taa injifattellee ni badhaasan. Nabi sallallahu alaihi wasallam wal dorgomsiisanii ka injifatellee badhaasan. Guddisa bareedaa beek, ka injifatellee badhaasan. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam ijoollee ilmaan adeerransaa saffi dhaabanii tarreetti, Abdallah, Ubeydallah, Kuseyr, ilmaan Abbaas, ijoollee tana yaamanii salfi dhaabanii achi kadura na bira dhufu jedhaniin. Kadura fiigaa dhufe takka ceekuu isaanii qabataa, takka asirratti baha, akkasii wal dorgomsiisan. Kadura isaan bira dhufe dhungatanii ofirra teessan, badhaasni isaa kana. Egalee amma hamilee itti godhan jechuudha. Akkana godhanii beeka. Munaafasaa jedhaniini aqlii ijoollee guddisa, dorgommii irratti nama kaasaa. Barnoota gaafiin gaafii barnoota ta'uu mala, dorgommii biroo ta'uu mala. Akkana ijoollee hamilee itti horan. Yataamaa rahmata godhaniif. Yataamaa rahmata godhaniif. Ittillee booyan, rakkoo isaaniitillee wajji booyan, wajji rakkatan, wajji booyan. Akkana qaban. Maal jedhan? Ana wa kaafilul yatiimi fil jannati ka haatayni jedhan. Naafi namni yataamaa tajaajilee guddise jannata keessatti naafi inni akkanuma jedhan. Quba kan akkana godhanii waa xiqqoo kana adda banan jedhan. Akkana walitti hin maxxansine, xiqqoo akkana adda banan. Naafi inni akkanuma banuma hanganaan nu jidduu jira jechuudha. Amma si galee yoo ta'e jechuun ishaaraa ta'a. Banaa hamma kanaan nu jidduu jira jechuudha. Naafi namni yataamaa tajaajila jannata keessatti akkanaa jedhan, quba isaanii akeeka. Hawaasni abbaa dhabe kun, ijoolleen abbaa dhabuudhaan qalbiin cabxe tun, ijoolleen haadha irratti hafte tun, dura abbaa jabaa qabdi tun. Abbaa irratti carraaqu, haga humna isatti irratti carraaqu, ka ijoollee tanaaf yaadda'u, ka isaaniif hirriiba dhabuu qabdi turte zaman tokko. Har'a immoo abbaa san hin qabdu ture. Bara dheengaddaa iida akka soomana kanaa abbaatu magaalaa geessee huccuu itti bite, gosa isaan fedhan. Har'a immoo abbaan sun hin jiru. Tuulaa beeki ilmaan akkanaa. Zamana namni dhumiinsa heddummaate kana faa keessatti waan jettuu hin qabdu. Xiqqoo malee yataaman harka sadirraa harka tokko ummata irraa yoo jedhan nama sodaachisa. Yataamaan tun hawaasan gargaaramuu akka qabdu Qur'aanni aayaanni hedduun waa'ee kana lafa kaa'e. Gargaaramu hawaasni ufuma jidduutti gargaaruu akka qabu. Bifuma isaa mijjaawe. Isaanis akkana xiyyeeffataa kennan. Fakkeenya yoo fudhanne, akkamitti yataamaa tanaaf rakkatan yoo jenne, gaafa Jaafar ajjeefame, Jaafar ibn Abi Xaalib isaa fi namoonni ciccimaan sahaabaadha, ghazwatu Mu'taa jedhanii namni ciccimaan guyyaa san dhume. Asmaa binti Umeysii jedhanii jaartii Jaafar, ogguma Jaafar ajjeefame, دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي رتي سeenee jette. Ilmaan kana guddisuudhaaf mukaa fi citarra baati isiin. فقال ائتني، mee ilmaan obboleessa kiyyaa naa fidi jedhe. Ittin fide, ni urgeeffatan. Nabiin ijoollee san ni urgeeffatan jedhe. Akka namni waan urgaa'u urgeeffatutti urgeeffatan. Ijji isaanii imimmaan dhangalaafte. Jaafar san yaadatan. Jaafar sun nama laafaa mi beeku. Jaafar Xayyaar waa nama namni irraa hafuu mi beeku, jirumaatu ta'ee malee. Ijji isaanii imimmaan dhangalaafte. فقلت يا رسول الله، haadha fi abbaan kiyya mata bita kee haa tani, maaliif boochan? Maali oduu Jaafartu isin gaye? Isin Jaafar du'een dhageenye beeku. Isaan ammoo dhagayanii rifaatuu keessa jiran. Ijoollee dhungatanii hogga isaan booyan, jaartiin maali, Jaafarii waa ta'e jette. Ee, Jaafarii waa ta'e. Har'a isaa fi asaabban isaatis dhuman jedhanii. Jaartiidhaa beeku. Nama Islaamaa du'a akkanumatti itti himan, duuti biroo ree jirtu akki biroo katti himan. Moggaa qaqqabanii, as oofanii, achi oofanii, itti cinqamanii, boonan cinqinaa, du'a taatus himaa, umaa waan Rabbi taase taate, namtichi woonu himtan himaa yaa akii hanga jiru kanuma kanaaf akkasi cinqii godhanii lubbuu asi keessaa fidanii namatti himurra saraaha kuno Jaafariitu har'a du'ee jedhanii jaarti. Niin boo'ee jette. Isaan biraa gabbayee boo'ee jette. Dubartiin narra wal gayan jette. Nabiin عليه الصلاة والسلام manarraa bakka jiran irraa gabbahanii dubartoota walitti qabame saniin, warra Jaafar hin dagatinaa, nyaatas hin dagatinaa, waan jabduu isaan mudate jedhaniin. Du'aa itti gale. Ummanni kun nyaatahuu godhatuu hin dhaqqabu. Warra kana hin dagatinaa nyaata godhaaf jedhaniini. Nyaata geessaaf jedhaniini. Dubartoota waliin qabame sanii. Ni booyan yataamaa san hoggaa argan imimmaan booyan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaama hawaasa keessaa abbaa dhabe kana hedduu rakkataniif. Mataa isaanillee haxaa'uun sadaqaa nuun jedhan. Rifaatuu agarsiisa mataa haxaa'uun. Mataa goggogalleemi. Namni gariin yataamaa ka humaan gooneefi mataa haxaawee boochisaa jedha. Akkasiimi. Haxaawwii harka jiidhan haxaawulleen gaarii. Namni Rabbi dandeesse harka goggogaaniimi. Harka jiidhaadha. Ah, mucaan kun bar habaluuti abbaa isaa wajji nyaannee bar jedhanii yoo jedhan mucaan haa boo'u jechuma ture. Kan okiraame sanirra harka jiidhaan mataa haxaa'uun barbaachisaa. Akkasitti xiyyeeffatan qaama kanarratti. Abdallah ibn Ja'far amhala Nabiin sallallahu alaihi wasallam aala Ja'fariin guyyaa 3 kenneef. Rifaatuu keessa waan jiraniif guyyaa 3 ittillee hin dhufne, guyyaa 3 irraa dhaabbatan, warra kanarraa irratti hin seenne. Guyyaa sadaffaa dhufan. Laa tabkuu alaa akhii ba'da al-yawm jedhaniin. Har'a booda obboleessa kiyya irratti hin booyinaa jedhaniin. Hin booyinaa jedhaniin. Achi daangaa godhan. Booyinsi duraan hayyamameewu ka dhiyoo tana qaraane sani. Ijji imimmaanii, qalbiin gadda, arrabni keenya kheyrii malee hin dubbatuu ka jiru. Kuni kaayoodhaa beeka. Ijji imimmaanii beekamaadha. Qalbillee ni gadditi. Rifaattuudha beekamaa. Ammoo arraba keenya waan hamtuu hin jennuu jedhan. Iyyuu, sagalee ol fuudhuu, nama du'e faarsuu kuni aadaa Islaamatiin. Suni dhiibbaa rakkoo inni fiduu irra guddaa dhiyoo tana dubbannee jira. Kheyrii inni fidu irra rakkoo inni fidu irra guddaa. Nama san yoo irra iyyite sababaa inni isin irratti iyyitan kanaanii namni sun azzabama jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aadaa namoota muslim hin ta'in irraa dhaanne taaziya jechuu booyichatti ka beeku maqaa'uu booyicha ka ji'uun kanuma kanaami maqaanuu maali booyicha laqsoo. Ee miskiina wallah. Aadaa tana dhaalanii dogoggora dalaguun bareedaadhaaf. Tuni aadaa Islaamatii miti. Aadaa namoota birooti. Namni muslimaa ni rifata, ee ni rifata. Ni booya, ee ni booya. Ijji imimmaan ijaa si gaafateen dhufuu bara. Si gaafateetii mi? Namni dhugaan rifaatuun itti jirtu imimmaan isa gaafateetii mi ka dhufu. Inna Allaha alaa alaa jedhan labsii godhan. Inna Allaha laa ya'khuzu bidam'il ayn walaa bihuznil qalbi walaakin ya'khuzu bihaazaa akkana jedhan. Barsiisa godhan. Rabbiin imimmaan ijaatiin nama hin qabu. Rifaatuu qalbiitiinis nama hin qabu. Kanaan nama qaba jedha. Kana kan itti gaafatama fide. Faaruu nama du'e faarsanii yaa maarroo kee, yaa gaara kee, yaa arjaa kee, yaa bahara kee, yaa gaaddisa kee, ee miskiina wallahi. Kana gaa hunoo gaddaafan tana gaddaafan. Qajeelloo beeki. Qajeelloo beeki. Biyyoota garii manguddoon iyyansa namatti hin dhiifne. Bakka ani itti guddadhe. Beera tokko tokko haa bakka fagoo dhufu ka iyyu manguddoon an keessa guddadhe uleen afaan baatiif karaa uleen. Namni tokko lubbuu ganda keenyatti hin iyyutu. Achitti hin guddadhe. Manguddoon gariin ammoo odoon deemuun biyya takka dhaqee namni taaziyaa wayii galchine. Biyya himuun fedhu. Taaziyaa darasaan nu bira duutee taaziyaa wayii galchine. Hogguma nuti warri taaziyaan dhufe kun dhufnee taaziyaa himne. Namni kuun gamana kufe beeka kufanii fi dhugumaan kufanii ani ittiin seenu sana. An san rabbi naan hin gaafatu. Hangam takka kufiinsi sun isaanirraa dhugaa san isaanii fi rabbi isaanii wal beeku. Kuun gamana kufe, kuun gamana kufe, kuun gamas kufe nu qofa hafeewu nuti warra taaziyaa miti. Gaabii manaa fidaniituma ka kufe kanarra buusan. Dadhabeetuma dhaaba malee namni dhaapu iyyuu hin jiru. Kanas achuma gaabii irra buusan, kanas gaabiin duraan qophooytus hin beeyne ani. Ta guyyaa du'aa qophooytee jiraattus achumatti jarri sun hanga iyyu iyyee, haga gangalatu gangalatee ofumaa ol ka'ee tokko. Hogga nama abbaa kanaa jiruun dhabe. Miskiina wallaahi. Akkanaami beek. Akkanaami. Aadaa sirrii mi kun. Sirraa'uu qaban. Sirraa'uu qaban. Imimmaan ijaa rahmata jeen shari'aan ni beeyti. Shari'aan ba dhiibbaa namarratti hin gootu ba. Deemee deemee lolli booyinsi kun daangaa dabree soba makatee beek. Yoo haa isin haa kijibuu yoo narraa feetan malee ufiifuu soba makatee beek. Namni dhufu hundi booyuuf dirqame. Imimmaan hin jiru. Barbaree faa xiqqishoo kana ijarra baasuu kana wagaraafi takka akkanumatti fayyuma jedhiituma iyyuu ebadee ebadee jedhii tokkumatti. Beerri hoggaa walii qabamee achi as gandatti as dhiyaate, haa eegallu, haa eegallu waliin jedhanii, booyinsi haa eegallu jedhanii, maal jechuudha baabaa kiyya, haa jammarru jedhanii jammaran. Ufiif jammaran, ufiif dhaaban, kana namaa oofa jechuudha. Ka Rabbiin namarra hin laalle ijji ufumaaf boochi. Fira taanan nama kanaati ni boochatu. Hiriyallee yoo taate ni boochatu. Oollallee yoo ta'e imimmaan ni boochatu. Kana Rabbiin nurra hin laalu. Haa jammarru, haa eegallu kajuu kun kuni nama du'ellee rakkisu, ufillee dilii seenu. Intalti bifa kanaan iyyaa duute odoo namarratti himaaf, dhiirafis himaaf, warra sobaan sagalee qofaan akka nama namaa booyuu fakkaatu himaaf. Hin dhoysinaa, hin sodaatinallee, hin sodaatinaa himaaf. Namni har'a as keessa jirtu immoo nama kee ka du'e irratti nama iyyu yoo dhiifte, ati ilma namaatii miti. Nama kee siitutti abba. Nama kee ka du'e irratti nama iyyu yoo itti dhiifte, sumaatu akka garan qabne. Masii galee kana nu barsiisan. Laa tabkuu alaa akhii jedhaniin, hin booyinaa obboleessa kiyya irratti har'a booda jedhaniin. Imimmaanuma wanni huznii jechuu, gadda waan jedhan daangaatti godhan jechuu beeku. Gadda daangaatti godhan, gaddi torbaaniin, baatiin, amataan, baatii jahaan gadda islaamatii mimu. Torbaanittis namticha du'e yaadan, baatittis, guyyaa sagalittis, amatattis. Miskiina wallah. Maal dalagaa jirraan nama dhibaa beeki gizee garii. Gadda uffataan ibsinullee hin qabnuu beeki nuti. Uffanni kee ka guyyaa namni du'e kanumaarra uffattu kana. Eega namni du'e gaabii dur hin uffanne guyyaa keessaa fidanii shaal sirra kaa'uun dubbi birootii beekuun mallattoo biroo agarsiisa. Kunoo kabalaan itti buute sun kanaa laalaa jechuudha. Isaan gaabii uffatan kana kabalaan itti buute isaan, namni hiriyaasaa jaakkeeta uffatee ta'a kan inni wajjin naggadaa ture. Inni immoo milikkata godhatee ta'a. Kana kunoo ka balaan itti buute sun odoon gaafanne namni alaa dhufe gaabumaan laalee akka beeku. Ee miskiina wal. Hin uffatin gaabii san. Hin uffatin yoo ilma namaa taate. Huccuu dur uffattu uffadhuu taa'i. Tanuma dur uffadhu. Kala kala. Maal wanni gaabii guyyaa kana si uwwisan? Eenyutti himatu jirta? Rabbi wanjalu jirta moo kunoo akkana na godhee jedhe, kana ka miidhame sun, kan obboleessi isaa du'e sun ka gaabii uffatu kana jedhe. Hin beektanii odoo wanni har'a obboleessa keetirra dhufe kun sirraa oole, silaa gaabii an dachan si uwwisaa'u. Atis si dhufuuf ta'a, maal abbaa keetiitiif gaabii uffatta? Sittis dhufuu deema wanni kun. Maraataan bakka sharaa taaziyaa dhufe. Daa'imaa shafaa ta'e. Daa'ima du'e. Namni hogga alaa seene warra namni irraa du'e, Rabbi ka shafaa isinii haa godhu. Ta qabdan Rabbi isinii haa dhiisu. Akka amma gartee ta qabdan Rabbi isinii haa dhiisu ja'an. Maraataan as ciqilfatee ciisa. Ardhaa eeysaa dhiisa jeejee. Maraataan jaabar ta qabdan si haa dhiisu hogga jedhu, ardhaa eeysaa dhiisa jeejee. Akkamitti dhiisa jee maraataan. Dhugaa dubbatee beeku maraataa, dubbii maraataa ta duraa qabatan jedhan. Hiin jettuun hii jennaan dubbii balleessite. Takkittuma dura afaan isaatii baate san fudhattee dhiifte. Hii jennaan ta biroo si himatu. Dubbii maraataa ta duraa qabatan jedhan. Eessaa dhiisa jee ardhaa eessaa dhiisa jee maraataa ciisa. Taaziyumaa'uu bishaan jala yaase. Isinii haa dhiisuu ganaa eenyu jaa ol deebi'e hin dhiisuu kamin dhiisaa jee bara. Amma sii galaa. Daangaa godhan gufufa waan jedhan. Dubartii sahaabaa ture. Abbaa duraa du'e Ummu Habiibaa jedhaniin. Guyyaa 3 yoggaa bulte shittoo fidaa jette. Shittoo fidanii ufit dibde. Ani waa shittoo irraa hajaan qabu, nama shittoo dibatullee mitii jette. Nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam, namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amanee nama du'e irratti akka hin gufufne guyyaa 3 ol jedhan nabii. Azaaya waan jaarsan. Saniifi malee an shittoo haajaatti hin qabuu jette. Ammoo hadiisa sanii dalaguufin arra shittoo dibadha jette. Obboleessi isii du'ee guyyaa 3 beeka. Tana dubartiin nuti beeynu. Warri Rabbitti amane. Nuti sararaan nu harkaa bade, wayi nu harkaa ir'ate, wayiitu amantii keessaa ir'atee rakkoo mudanne. Masii galee hin booyinaa jedha. Deemaa nama rifeensa haadu naa yaamaa jedha. Nama rifeensa haadu yaamanii fi ijoollee mataa irraa haadan. Rifeensa irraa haadan. Rifeensa irraa ciruu jechuma. Wanni ijoolleen rifeensa buukii gootee abbaatu irraa du'e jedhanii akkana godhattu hin jiru. Kolkoloo. Irraa ciran rifeensa. Tolcha akkuma mana taaloo geessuu jechuu beeku. Nama haaduu yaamanii bar. Bareechaniif ijoollee. Hahaxaawanii deemaa jedhaniin. Maal jedhaniin? Ammaa Muhammad jedhaniin. Muhammad kun ilma Jaafarii beeku. Muhammad Jaafar kun adeeruma keenya Abii Xaalib fakkaata jedhaniin. Ijoollee tana baananiiti bar adeera keenya Abii Xaalib irraa muraa jedhan. Ammoo Abdallaan kun uuman isalleen amalli isalleen anuma fakkaata jedhan. Nabii ja'a beeki sallallahu alaihi wasallam, Abdallah ibnu Ja'far kun uuman isaati fi amalli isalleen anuma jedhan. Akkasitti harka nu qabanii, Allahumma akhluf Ja'faran fi ahlihi jedhan. Yaa Rabbi, Ja'fariif khaliifaa godhiif maatii isaa keessa jedhan. Yaa Rabbi, khaliifaa godhi jedhan. Wabaarik li Abdillaahi, Abdallaa kanaa baarakaa godhiif. Naggada mucaan harka isaa ka mirgaa harka barakaa taasisiif jedhan. Waan inni bitee gurguruu fi waan harka achi laate barakaa godhiif jedhanii. Amma sii galee eebbisan. Namni waan akkanaa dalaga, namni ayaa qabu, jaarsi waan akkanaa dalaga, sheeyni waan akkanaa dalaga. Waa eebbisa namni. Huznii qofa ajandaa godhatanii gadda. Gadda qofa ajandaan godhan guyyaa 3 booda daangaa jedhaniin. Hoggu 3 akkas jedhan. Haati teenya dhufteet itti alaan dhalte jette ijoolleen. Kunoo gaa Rabbi akkana nu mudee, kunoo ijoolleen tun akka yataamoyte, silaa har'a wanni kun waa ijoollee Jaafarilleen hin maluu. Waa hedduu jiraa beek dubartiin alaan dhalte. Akkana jedhaniin, miskiinummaa irra sodaatte jedhaniin. Ijoollee sanaatu abbaan irraa du'e jecha rakkatee miskiinawa sodaatte jedhaniin. Ana waliyyuhum fi duniyaa wal aakhiraa jedhaniin. Anaatu itti gaafatamaa ijoollee tanaati duniyaa fi aakhiratti illee jedhaniin. Hin sodaatin, abshiir jedhaniin. Miskiinummaa irraa hin sodaatin jedhaniin. Akkanatti abshiir waliin jedhan. Namni obboleeyyanii, namni firaa, ijoollee fira isaa, ijoollee obboleessa isaa anaa jira jechuu qaba bakka bu'ee. Hin sodaatin, jaartiin sodaatin mana. Hin sodaatin. Abshiiraa ijoollee obboleeyyan kiyyaa, anaa isinii jira. Yoo dandeettii qabaatte. Rabbii sii dandeettii hin qabnellee waan akkasii Rabbi sin mudindu. Akkas jechuu qabna. Ana jee anaatu isaaniif jira jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee mucaa adeera isaaniiti. Akkas jechuu qabna. Osoo firri hundi akkasumatti ilmaan yataamaa ufiitiin dhaabbate, yataamaan rakkattu biyyi tana keessa jirtu beeka. Nuti dantaa wal dhabnee waan adda addaatiin yataamaa teenya laaffifneetu ijoollee ala gaffacaasa. Rakkoo biyyaa taate, rakkoo nam tokkootiin, rakkoo biyyaatuu taate xiqqoo malee. Yataamaa akkana xiyyeeffannaa kennan. Cufti nama yataamaa gargaaru, maqaa waldayaatiin ta'us, akka dhuunfatti ta'us, akka hawaasatti ta'us, cufti nama kanaa Rabbi biraa galata qabaa beeku. Galata qaba. Namoota yataamarra dalagu, dhugaa Rabbii saniin yataamarratti dalagu, waldaya wahii ta'uu danda'a. Bira dhaabbadhaa. Qarshii 100 yataamaa yoo ni kenne, 100 waa takka hin gootu. Is dhibboo gargaara. Wajji dhaabbadhaa, isa keessa yataamaa san gargaara. Ana wakaafilul yatiimi san argattan yoo Rabbi fedhe. Waan hin jiru isinii galeemi, san argattan. Nama yataamarra daangaa dabre, baay'ilama wa'ada hama isa qunnamuu taa'uu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa'ada san galaniif. Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'iifayn al-yatiimi wal mar'a. Yaa Rabbi jedhan, haqa nama lamaa, nama haqa nama lamaa balleesse ani ilaalcha cimaan waan saniif qaba, dilittiin lakkaawallee jedhan, dilittiin lakkaawa jedhan. Nama lama nama miidhe jedhan, horii isaa zulmii irratti dalage, akka isaan hin miineen godha, miidhulleen qaban. Wa uharrimu, nama isaan miidhe irratti miidhaa san haraamin godha ja'an. Eenyu sun? Al-yatiim wal mar'aa jedhan, yataama fi dubartii jedhan. Nama dubartii miidhe yakka cimaa akkasittiin qabaaf jedhan, yakka cimatti ilaalama jedhan. Dubartii miidhuun dhorkaa beeka shari'aa Islaamatti. Hattaa yeroo duulaa dubartiin ajjeefamuu dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daa'imman, dubartiin akkantu qabna. Gizee namni waa filachuu hin dandeenye, yeroon kun yeroo hamaa, lubbuu tee baasuu malee wayillee filuu hin dandeessu beeku. Yeroo san keessatti dubartiin ulfina qabdi, kabajaa qabdi. Akka obboleettitti illee kabajamuu qabdi. Namni obboleeyyan dubaraa manaa qabdan guyyuu ijatti baasaan oolinaa. Waa takka wanni garaagarummaan jiru ijatti hin baasiin, hin miidhin, dhiibbaan godhin mana keessatti. Namni haadha qabu haadharra dhiibbaan godhin, haati dubartiidha. Gara gara jaartii dhiibbaa irratti hin godhin, jiruutti hin hadheessin. Miskiina wallahi. Jiruutti hin hadheessin. Hin cinqin, dhalaan dhalaa fi cinqii manatti hin galchin. Dhiisi miskintiitii sana, Rabbi si bira si muude haa teessu. Hin cinqin. Dhalaan dhala tokko tokko ka jaarsaa jaartii jidduu hin dhabamne, amalaan sun amalumaa humaatiimi. Rabbumaa ofii namaa godha. Ammoo tahee jettee hin miidhin. Tahee jettee hin miidhin. Masii galee, nama haqa jara lamaanii balleesse yakka jabatti ilaala jaan. Akkas jedhanii ban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Qur'aanatti lola jabaa lafa kaaye. Inna alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataamaa zulman innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaran wa sayaslawna sa'iira. Horii yataamaa karaa malee nyaatuun ibidda nama muddii jee Qur'aanatti. Horiin isaanillee tiifamuu qaba. Abbaan biraa du'ee jedhanii kun asiin butee, kun asiin butee, adeerri butee, akaakoon butee, obboleessi butee, qircaa godhanii horii qilleensa irratti ibiddaa si eeggata. Horii yataamaa ibidduma jahannamta. Kaasa mana yataa, geeba mana yataamaa jiru kaasa. Gandi keenya gaafa itti hin dhuyne hin beeka. Nam tokko mana kanaa yoo du'e, meeshaa isaa wali qabanii maysan kararraa du'e. Qalasa illee ittiin dhugan. Mana namni irraa du'e san qalasa baggantan itti guddan. Qalasatti bishaan hin dhugan. Horii yataamaa jira. Akkuma nama ibidda ofirraa eegutti ofirraa eegan. Akka namaa hin barsiifne namni maaliif akka inni hin baran? Horii yataamaa kabajamuu qaba. Qabeenyi isaanii sun hanga isaan guddatanii bakka san gayan horiin sun tiifamuu qaba. Gaafa guddatan masi galee akkas jedhanii. ويأمر بكفهم عن اللعب وقت انتشار الشياطين. Joolleen yeroo sheyxaanni gallakkifamu, yoo ganda keessa, yoo magaalaa keessa yoo ori'u, yeroo san ijoollee gadi hin dhiisinaa jaan. Ijoollee alatti akka gadi hin baane eegaa jaan. Hoggaa halkan golgolaawe jaan. Mistijaaba ka janni beekta? Mistijaaba. Magriibaa fi ishaa'ii gama magriiba irraa gama ishaa'ii dhufne. Aduun dhiitee galgalaa loon galee mistijaabaa jeen. Aduun dhiite hin deebine waa xiqqoon harka saamaa jeen namni ooyruu hakaafu. Aduun dhiitee galgalaa loon galee mistijaabaa ooyruu dalaga. Aduun dhiite hin deebine waa xiqqoon harka saamaa jee. Aduun dhiite hin deebitu akkasii galee mistijaaba ni beeytaa? Mistijaaboo jee gariin namaa mistijaaboo jaan gammoojjii tana gandi gariin tu. Ixaanas ibiddarra buusanii mistijaab jedhaniin yeroo san sodaatan. Wayi uumaa jiraa beek akka godhu wallaale malee wahii dhaga'ee beek. Wahii dhaga'ee beek. Miskiina wallaahi. Waa dhaga'ee diphii dhaga'ee bakka buute wallaale. Diphii dhaga'ee immoo masii galee waa aarsutti seene. Waa aarsee yaa rabbi nagaa nu godhi jee mistijaaboo jeeni mistijaaboo waan kadhatan takka seewu masii galee aduun dhiitee galgalaa loon galee mistijaaba jeen. Yeroo loon galu magriibni dabree gama ishaa'ii kana yeroo kana joollee teessan qabaa jaan gad hin dhiisinaa jaan. Joolleen akka wal keessa facaatee alatti gad hin facaane dhoorkaa jaan. Sheeyxaanni yeroo san faca'a jaan. Golgola tana dahatee jinniin adda addaa hundi ganda keessa facaate. Hoggaa ishaa irraa sa'aan takka dabarte gad lakkisaa jedha achi booda. Yeroo muraasaa beeka. Yeroo dura golgolti lafa qabattu tana. Sa'aan takka ishaa irraa hogga dabarte san booda wal keessa bobba'a jedha. Fakhalluuhum jedha. Wa aghliq baabak hulaa tee cufadhu jedha. Gizee raftu. Bismillaa jii. Hulaa goggoyduun cufanii beek. Bismillaah jedhanii hulaa cufan. Sheyxaanni hulaa bismillatti jedhan hin banu jedhan. Qollofuu fi danqaruumi hulaa qollofaa ijoolle jechuu qofaami. Ijoollee hulaa qollofaa. Ee miskiina wallah. Akkas qofaami bismillaah ja'a qollofaa jiin barsiis bismillaah. Sheyxaanni hulaa qulfii hin banu jedhan. Ifaa dhaamsi ibiddaa jira dur lambaa, maashoo, faanusaa maal jettaniin shaamaa akkana shidatan dhaamsaa jaan hoggaa raftan dhaamsaa jaan ibidda wanni kun ibidda mana dhiiftee hin rafin qajeelfama hedduudha beek nabii keenya sallallahu alaihi wasallam waan xixiqqoo hunda barsiisan ummata fi ibidda dhaamsaa hoggaa rafuu deemtan jedhan. Akhi namaa wanni akka hantuutaa shayaaxiinni dhuftee ibidda san meeshaa keessa dabarsitee akkan guban. Bismillah jaa hogga dhaamsitan ifaa dhaamsitan. Bismillah jaa dhaamsa. Weelkaa qadaada qarbata afaan hidhaa meeshaa mana jirtu hunda qadaada hogga raftan. Qadaadamuu qaba meeshaa banaan dhiisan bishaan banaan dhiisan bukoo banaan dhiisan qooshaa banaan dhiisan. Waan nyaatan banaan dhiisan. Qadaadaa jedhan. Halkan kana keessa yeroo takka takkaa jira jedhan ka dhukkubni wahii samii bu'u. Yoo qodaa banaa arge hunda irra bu'a jedhan. San deebitee hoggatti fayyadatte immoo wa alaa millati rasuulillah. Amma sii galee akkana barsiisan. Weelkaa qadaada qodaa qadaada bismillaa ja'a. Je'aniin yoo waan birollee dhabde mukuma wahii shee irra labbaa galchite waan qadaaddunillee yoo dhabde wama kasuwaa kaa gubbaa labbaa galchitee bismillaa jettee afaan irra keessa namni tokko hin jiru. Akkana nu barsiisanii bar akkana qaraasisan sallallahu alaihi wasallam. Kuffuu sibyaanakum Ijoollee teessan qaba haga xiqqoo golgoltii halkanii achi deemtu. Yeroo san sheeyxanaatu faca'aa jedha. Shayaaxiinni karaa kana laali ati jawwee fi buutii fi bofni hundi dukkanti dhufnaan bakka jiru irraa bahee bara. Amma si galee magaalaa taatanii arguu dhabdan malee dukkana tana ija dayatee bineensi jiru hundi karaa makiinatti as bahee oga karaa deemtu hunda bineensa agarta karaa. Jarrabii ganaa as booda yoo amma dura jarrabuu baate. Hatta namni hogga imalullee karaa moggaa qubatuu dhoorkan. Hin qubatinaa jedhan karaa kanarraa fagaadhaa jedhan. Karaan kun ma'wa shayaaxiin jedhan bineeyyaa bineensii fi ibliisota adda addaatu karaa kana qaba halkan. Dilli waraabessa kararra du'u kun dilli jeedalloo fi amaan kararra du'u kun guyyuu makiinaan kuchiisu eessaa dhufe beektaa? Warra dukkana uffatee karatti as yaa'e. Jinniinis kanuma keessa jirti beeki. Bofaa fi jawween buutiin tanumaa isii beeka. Ijoollee akkasitti akkan tuqamneef ijoollee eeganii beeka. Ijoollee qabaa. Jinnii yeroo kana facaatii jaan. Akkana nama barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee jiruu fi jireenyaa sallallahu alaihi wasallam, jiruu jireenya ilma namaa. Hogga raftan qodaa weelkaa keessan qadaaddadha jechuu nama barsiisuun, amma mee shari'umtii darajaa kana gabbuute eessa jira? Qodaa keessan qadaada, ibidda mana keessa jiru dhaamsa. Kanuma kanaaf darajaa kanatti barnoota shari'aan gabbuutee jalarraa nama barsiiftu. Shari'aa eenyuti? Shari'aa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee akka nuti itti tiifannu nu barsiisan. Wanni akka jinnii fi shayaaxiinaatuun dukkana dahatteeti kaa sossootu. Ifaan feetu. Jinniin ifaan feetu beeku. Ifaan feetu. Ammoo ibiddarraa uumamtee ifaan feetu. Namni biyya irraa uumame ifaa malee hin jiraatu. Namni silaa waan dukkanooytu irraa uumame eenyu? Nama. Biyya irraa uumame. Namni immoo ifaa malee jiraachuu hin danda'u. Wanni shayaaxiinaa fi jinni jedhu ibiddarraa uumame ifaan dandeessu immoo. Ifaan fallaqiin kun isiidhaaf saaxili. Humaa miidhuu hin dandeessu kana keessatti jedhan. Dukkana sana ija qabattee waa miiti jedhan. Ilmaan akkasitti akka tiysinu nu ajajan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa halkanaawee ijoollee gadi hin lakkisinaa jedhan. Uumaa Rabbii tanarraa waan faca'u kana, dukkanatti ija dahatee faca'u kun, akka ijoollee tana rakkoo irra hin finne jedhan. Hulaa cufaa, qodaa qadaada, ifaa mana keessa jiru, ibidda mana keessa jiru dhaamsaa jedhan. Ifaa amma shidannu keenya kanaaf ibidda dur namni ifaan namni ibsatu ibidda zaata qabu, shaamaa ta'us, moora shidan ta'us, faanusaa ta'us, ibidda wanni kun waan ibiddi kun fidu hin beeytu, dhaamsi jedhan. Ibidda dibuu jedhan. Dur biyya teenya ibidda ni dibanii beeku. Muka jajjabaa akkanaa godhanii barbada jala kaanii daaraa irra deebisan. Masii galee awwaalan, ganama kibriin hin jiruu dur akkanuma raachisaa qadii dhamala diimaa kan as keessaa baafatan, achirraa ibidda qabsiisan. Gaafadhu deemi yoo si jalaa galte. Akkas godhanii bara hawwan keenya. Shuf, muuxannoo beek, ibiddi sun humallee hin dararu. Ati amma ibiddaa jiraa hun seetu irra ejjettee faa gubatuu si mala. Ibiddaa jira. Qaceelloo awwaalanii daaraa irra deebisan. Ganama ni bareedaa, wanni sun ibidda diimaa bareedaa kan achii ol baasanii waa xiqquma irra kaanii qab haadha baluu ibidda nuu kennaa jedhanii dhufanii ibidda walirraa fuudhan. Ee miskiina wallah, amasii galee wallah, ee kamiin nama gammachiisa jedhu. Akkasii diban laal, isaanuu ibidda boba'u hin dhiisan, gubbatti illee hin dhiisan. Kana bira ga'e, dhaamsa wayiitu gurra isaanirra ba'e. Akkana nu barsiisan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Haga halkan xiqqoo akkasitti tasgabbaa'u ijoolleen akka bayiinsan heddummeessinee jedhan. Namni iyyansa harree dhagaye yoo sagalee saree duttu dhagaye, "A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim" haa ji'u jedhan. Harreen iyyitu shayxaana gartii jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lukkuun yoggaa iyyitu immoo tasbiiha godhaa jedhan. Lukkuun bilaashitti iyyitu beeku. Takkaa hiraaba iyyiti, takkaa salaata iyyiti. Lukkuun ammuma zamanni duraa walin laaqame malee, ee miskiin, nutuu nu harkaa walin laaqame. Maal lukkuun jennaami andaaqqoo. Andaaqqoon salaata irratti iyyitii bara. Nama kana keessa manguddoon akkamitti hin jirre waan na dhibe ajaa'iba. Salaata irra iyyitii bar lukkuun, zuuriin hoggaa ga'e lukkuun iyyiti. Asrii hoggaa ga'e lukkuun subii silaa dhiisii dalaguma siitii subii. Akkasii beek. Hiraaba lukkuu iyyiteen hiraabbatanii beek. Takka yogga iyyite, lama iyyite, dubbiin bilchaataa deema. Hiraabni lukkuun hiraabama. Iyyansa lukkuuti. Lukkuun amma handaaqqoon amriin harkaa nyaadhamtee magriibumaan kukukuku jette. Ee lukkuu miskiina. Wama nu mudatee si mudate yaa lukkuu teenya, nutuu uf wallaalle. Magriiba lukkuun abbaddan handaaqqoon magriiba ni iyyite. Amma magriiba, ishaayii, ee miskiina lukkuu dachii garaa kalee lukkuu, ee miskiina. Akka keenya taate nutuu nafne andaaqoon maal jetta nutuu bari nafne badhatu. Ittiin salaatan lukkuu wallaahi kormaa lukkuu gugurdaa zuhrii manguddoon ittiin salaatuun beekan. Sa'a salaata malee ni asrii lukkuu miskiina lukkuu azaanumaa beekan. Gaaf tokko mukarra bahee azaanee jaan. Kukuu jee. Jeedalloon dhuftee azaante gaayii gabbuu hii qaamni salaannaa jettee jee. Miskiiticha kana kormaa lukkoosa. Azaantan gaayii gabbuu anoo iqaamaani salaannaa jettee jee. Hanganuma achi ilaalee saree achi as deemtu arge. Imaama dhufu jira dhaabbaa jeen jee. Inni milkaa'ee beeke har'a. Rabbiin furee beek. Gabboo haa iqaamaa gaanii salaannaa ogaa jirtu saree arge as deemtu. Imaamni dhufaa jiranii xiqqoo dhaabbaa jira. Ni azaanaa beek. Ni azaana. Akka gaarii azaana. Hiraaba toora sa'aa 8 kana. Kukukukuu jee hiraabbadhaa jedhan. Lukkuun iyyite jedhan. Ni hin dhageenye takka. Lukkuun iyyite hiraabbadhaa jedhamee hiraabbata. Hiraabni sunis ka fitinaati sa'aa 8n nyaattee raftee subii kaatee beeloyta duuba. Keessa amma dirqiin tuttufaa subii fiigan kunis manguddoon kana soomana guyya nyaattanii beeyti kana. Maal irraa afaan hidhaa ooltan nyaadha ofirraa jedhanii warra akka keessanii kana silaa arganii kalas warra soomana isaanii bade. Dura lulluuqatanii suwaaka laal muka muranii suwaakanii rabbumaa ilkee hambisee malee bar suwaakni sun namarraa fitaa suwaakanii sa'aa 2 3 eega isaan ta'an bari'atu. Silaa bakka san sirreessumaaf gaarii ture haa ta'u isaanittuun ulfaanne nuti maaltu nu cinqa isaanittuun ulfaanne masii galee nabiin dhaamsa bareedaa kana nuu dhaamanii. Wallaahi maa min kheyrin illaa wadallanaa aleyhi sallallahu aleyhi wasallam. Waan kheyrii jedhamu ta isaan itti nun qaceelchin hin jirtu. Waan hamtuu jedhamu, sharrii jedhamu ta isaan irraa nun dhoorkin, waan sa'aan tolle, ta namaan tolle, ta maatiin tolle, ta jiruun tolle, ta jireenyaan tolle ta isaan irraa nun dhoorkin hin jirtu. Sallallahu aleyhi wasallam. Waa hunda annabiyyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Isaatu lubbuu teessan irra isinitti aana nuun jee Rabbiin. Ana owlaa bilmu'miniina jedhe. Ana waliyyuhum jedhe. Akkana barsiisa kennan. Itti fayyadatuma qofa, eeguu qofa, beeynee itti hojjetu qofaatu nu hanqate malee barsiisni isaanii waan tokko waan dhiise hin qabu. Asirra dhaabda yoo Rabbi fedhe insha Allah. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa.